warra kennatu yoo mammaaku qullaa yaabbatee irraa bu'uu saalfatee jedhan. Bara kana feemasii ta'uuf wallaalaa ta'uun qofti gahaadha. Feemasummaan sadarkaa barnootaatiin gaafattu, digriif dippiloomaasiin gaafattu. Jecha kiyya kanaaf immoo ragaan mucaa viidiyoo mucaa kanaati. Hundi keessan sooshaal miidiyaa kanarratti ni argitan. Qullaa yaabbate ka jedhu immoo warra akka Haftaamuu Lamuu warra isa faanaa yaa'u. Haftaamuu Lamuu miti, Haftaamuu Lamuu sanfaa. Mucaa kana waan inni haasa'u hin beektan, waan mataa miila, waan hiika hin qabne akka inni haasa'u ni argitan. Guyyaa kaleessaa akkuma isin argitan viidiyoo kanarra argaa jirtan kana viidiyoo wajji waraabee meena. Haga beekumsa keetii haasofteetta. Garuu akkati zeeroo taate, akkati bukoo taate viidiyoon kun ragaadha. Mucaan miskiintichi kuni yoo leejiyaara jedhan akkasuma Haftaamuu Lamuutiin wal arge fammase jechuudha. Ammoo jireenyi isaa qayyarame jechuudha. Kun ilaalcha ati qabdu, ilaalcha hinaaffummaadhaan kan mataa hobxixxee jirtudha jechuudha atiin kun. Maaliifi Haftaamuu Lamuu Leejiyaareediin mucaa kana sababiin jarri haala kana affeereef maaliif jettee yaaddeetta? Kiyyaan kun akkuma beektanu miskiinadha. Dhuga waan beeku iyyeessa macarrashaa uffata jijjiirrachuu hin dandeenye. Akkas jechuun niin kiyya ammoo ilaalcha viidiyoon dubbate kanaaf deebii kennuuf malee an iyyummaadhaan isa tuquudhaaf miti. Mucaan nama gargaarsatti haajomudha. Tariitiin obboleeyyan Haftaamuu Lamuunfaa waan kana waan godhaniif obboleessi keenya kun bifattiin gargaaramuu danda'u. Mucaa kana sadarkaan irra jirurraa fuudhanii sadarkaa birootiin ga'uudhaaf ilaalcha jarri ittiin haala kanaan hawaasa barsiisanii akka mucaan kun gargaaramu yaadaniiti. Miskiina dhugaa. Ati garuu macarrashaatti yaaddechuudha. An faallaa kanaadha. Haftaamuu Lamuutii fi Leejiyaareedii jechuudha. Hedduun dinqisiifadha. Dhugaa hedduun dinqisiifadha. Nama fuullaan sin madaallee, nama hiyyummaan sin madaallee, nama wallaalummaa kan keetiin sin madaallee, Oromoo ta'uu kee qofaaf kan kabaja sii kennan akka ijoollee taraa isaa tokkotti gadi bu'ee suuraa wajjin ka'ee, wajjin haasa'ee, wajjin taphatee fidee affeeree jechuudha. Kabajame dhugaa. Haftaamuu Lamuu kabajame dhugaa sin kabaja. Ati dhugumaan beekaadha. Garuu ilaalchati yaadati ergaa kee dabarfattee baay'ee nama qaanessa. Beekaan akkasitti hin dubbatu. Ati garuu qullaa uffate moo maal jettee makmaakatti makmaakte kun siif makmaakama ture. Akka ilaalcha kiyyaatti dhugaa Rabbi.